Kanagala. Asham, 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 asham. Ay. Yeah. Tuf negawa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Wale. Amma sirraime. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami jirtan? Akkami jirtan? Gigi Gambi Yohele Nyawale. Ha? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bagana gandufta. Wa alaikum salam. Mali jarjar. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقنا جان لفتن يويا أركفوني ما شير invite قدادا وليد الدبرسا مانغربي سندن ديسي شير invite شيني دفه ها. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بغنا جان دفتن اندهيسن بغنا جان دفتن أي ها يويا ين اندهيسن واركفوني دبينا كم يو ها أما والله أبي يفلما تكبنيش سلا والبربديش والله جتوسن جاوري في شكا أبوتا كبنيش سلا والبربديش جتو جيرة شو كودنگا أكاس جتو جيرو كودنما أكا بيسنغو ما. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أي جالنك يا ورا وجهك أبصاو ترسل. يعني سننتقو لكي سننتقو تيادنا. أنا بيامدي متي غلطة نمانين بيخن. أبي يامن نسيتني أنك كوري خيسانيات تودا. خبر رئيس فارسون ده داني دياس. خبر رئيس أجي تجتي خفلهم داو. إذا أنا ياسي والرئيس لفرار كيف نجوم دمنت الجورة أنا بيجي نسيتني أنا مقلته خيسن بيه خك فيتني النار بساوماتي جولي وجهك أبصاو تريهما في كادي سني يقول شيء كابوتا أنا مقلته خيسن بيه غافا غرتي أسي غري نخاو ترانسان غريسان وجد أبنيتي غرتي جيرة مرة أبي يرى دربني جوّي الرباسو قبل نجن نخنا لا فقط بتشيف نبي كذا خنا خيسة إسقوط قبل دني به أنا بيجي ننسينا أنا ما قلت أنا ما أمبي نسير أنا بيجي ننسينا أكفيتني التربصة إن صداتنا واتك أنا إسني هيجم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقنا جان دفتن نديك إسنو ما شير قدارة invite ولي قدار ولي دبر سامي إني قلت أنا ما أمبيه أبي نمو إسدي قرون دين يعني ما أنا قرتي أيرونو كإني تياد أمبيه خاني نمو إسدي قرون دين ميجولي بدأنا خنا دي قرتي إتركشاتر تلالا بقي سينجرتو سيقول ورّي الربط آلنا خنا الرابر وانتتهي بدأنا خنا وجركش أجرو ورّي قد واني توتري سنو لالتني قرتني مالين رادو بچاو مالف نمني غلطن قبني كنا يجو نمني غلطن أمام بين خغلط رب اللين بين
akkana anamma galata keessa waan hin beekuuf jecha sigale blookii isin hin godhu arrabsa waan takkan sodaatina sirritti maaliif dheengadda siyaanni keenya tokko ture har'aas adda baane maybe bor walitti dacha'uun malchiisan obodiinoo sigale siyaasaan tun gara gaggaltii anarraas buruus kaayyoon xiyyatanuma dursani isin xiqqoo waan isin hin galinii jiraa jira keenya nutiin kun yeroo hunda keessattuu sheekaa butaa kun bakka distiin siyaasaa irraa affeelamtu saniin ta'a yeroo hunda mee gaafa Oromoo farasti geggeessinu yaadadha gaafa Oromoo farasti geggeessu turre jawwee itti maxxaneeti wajji taa'inye wajji dalaguu turre jechuudha wajji dalaguu turre andistii sallaaleetiin harku jira jechuudha gaafa nanichi gadutaalee jawween dogoggoree ay dubbiin hin taane gaafaan jiru saboo ati maal taate kuno biitti cabte jawween lafa qabate ati eeysumaahi gartee sa'aatii dhumatte tana gartee asii dhuftee buucanu keessa hin milkaa'u yoo inni itti milkaa'e duula eegale kana duulammatti jiru kana yoo jawween itti milkaa'e qabaanaa taa'anii je'eetiin haasa'u ture jechuudha sigale itti milkooyne jechuudha sigale itti milkooyne gaafas an jawwee beekii saahiba kiyya wajji guddanne wajji as geenye haala amala keenya sirri wal beena sabboonummaa isaa sabboonummaa nan qabu sirri na beekaa jechuudha sigale inni aangoo qabachuun naaf gammachuu malee naaf wanti miti jechuudha gaafa san khara milkii dhiiseeti kharan taane qaceele ay kharaan kun nun baasu jeetiin jala dhaabbadhe yaadattan moo yaadattan ni yaadattan gaafa san abiyyi mo'achuun hin danda'amu jeetiin dubbadhee ture jechuudha akkasuma mo'achuun dadhabamee jechuudha arraas nuti bakka distiin siyaasaa irraa affeelamtu san teenya abiyyi distiin abiyyi okkoteen abiyyi bishaan shuumoon bishaan fixattee jirti gaafa nan akkana jee gabbee haasa'uus aboo ati sadarkaa girrisaanu as deebi'e kanatti sadarkaa girrisaanu badhaadhina ta'e kanatti yaa sheekha keenya ni maraatte moo itti dhiyaatte sigale itti dhiyaatte naan jechuu turanii jechuu ijoolleen badhaadhinaa ta'u wajjin qabsaa'uu turre yaa sheekha ifiifuu sadarkaa gartee kunoo laal namichi mataa baaldii sun hundi finfinne galee abbichuu kiyya way as naqabii wayichi naqabii je'ee gartee maraatu jiru kanatti hay sheekhaati bara dukkanaa san keessa badhaadhinaa wajji qabsaawaa turte gatiitti kafalaa turte sheekha keenya maal taatee naan jechuu turtanii ayyaroo hunda oggi okkoteen bishaan fixatte dafeetiin gaccee isinitti himaa jechuudha osoo anumarra laallattanii dubbiin bar wanni gatii kafaltaniif hin jirtu sigale okkoteen abiyyi akka bishaan fixatte 100% gaxutaaleetiin isinii himee jechuudha sigale gaxutaaleetiin isinii okkoteen abiyyi bishaan fixattee jirti abiyyi kanaa booda Jaawar Mahammad hin injifatu abiinaa taadduun viidiyoo kiyya kana seenaa ol kaayyadhu yoo Jaawar dhukkee irraa kaasuu baate kijibaanaanji dhukkee maaliif nuti distii bishaan fixattee ijaan garraa jechuudha akka keessan miidiyaa irraa teenyee naman deeggarru akka keessan miidiyaa irraa teenyeen iyyinuu jechuudha bakka okkotee saniin ta'a yeroo hunda gaafa Jaawariis isaa wajjin taa'u ture gaafa badhaadhinaatiis isaa wajjin taa'u ture ni hin beekaan okkoteen bishaan fixattee ni hin beeka sigale mee ati amma abiyyi afaan kamiin abiyyi Ahmad ittisuu dandeessa amma dura wanni jennee ittisaa turre hay namni kun ni filamne amma aangoo dhufee waraanni nu kana maatii caasaa ulafan qabachiifne mee maaliin isa qeeyinaa jennee dura dhaabbachuu turre jechuudha namicha gartee Tigree hunda caccabsinee waliin wayyaanee hunda caccabsee waa hunda harka galchee sigale wadalloota isaa aangorra tarrifatee ummata gibiraan gidirsuu eegale hayyee gibirritti haafuuf ummanni keenya haadhum buqaatiin itti haafuuf kana jennee isa deeggarramma sigale duraan ummanni Itoophiyaa amala abiyyiin beeku jechuu gaafa nuti deeggaruu turre san amala abiyyiin beekan hujii abiyyiin beekan mootummaa haaraa ture jechuu sigale mee
qalbii tasgabbii qabdu dhaggeeffadha. Mootummaa haaraa ture. Meeni laallaa dhaaphaa jechuu ture jechuu namni. Kanaa booda Abiyyi maal akka ta'e sigale maraataan huccuu uffachuun beeknee waan Abiyyi ta'e ni beekaa jechuudha. Nama gaafii Oromoo deebisuu deemu sigale nama gartee Oromoo ficcisiisuu deemu nama Oromoo buqqisiisuu deemu ni beekaa jechuudha. So saniifu tana haasawa keessatti itti dhufaa eegaan hangana isiniin jedhe gara sagantaa kiyyaatiin seenaa irra deebuudhaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إرجان سنجي بود يويا المان أرومو مسلمة كريستانا واقفة كخنا هندن قبل الليل كم جرت النجيو ما فيا أراكم بكم ومتدرين تيا كتاب جاور محمد جدي كتاب جاور محمد جدي قرتي أسرة والفتو جرتني ولتي جرتني مال والقلو جرتني سياسة لا خوف لا تبجا دلقا مالي ولولو سنبرباچس سيقل غند والبابتني إسنما ولا الرسا مالي أرومون غند باتون جرتو إسنما تو قادما تيساني في قادمان كيسان فا ولولو مال خيستو ورمو ولولو جرخو اللمان ورغرتي والفود بيكم أرومو خيسا إسلام أما وليه قال لهم والفود بيكم نقوم أتيس انتلو نقوم جار سخيل أبدا أتيس أبليس نقوم جار تيتيل أبدا قبصون أرومو اتفافتي سيقال قبصون أرومو والفتاني والمال تاتاني هو يجتني calm down سيقال سو تدلين قبصو خفلا تبجا هنجما قرا أكا أمريكان قرتي بجا والربصا قلتي قلقلو دفتي ولينيراتي ناتو خان أكا نبرد سيقال أما سيس أرومو أبيي نمني مرما جرنجرو جاور أبيي الرا أرومو متي أبيي جاور الرا أرومو متي جولين ندينو أرومو غيرو سرني أبيي نونتو أرومو نتو game is over يلا تانا دبين ونرى واللولو قمنو ونرى والمرمو قمنو سرنا وقا جاغوتو أبيي مال دلقي جني لالو أما جاور رئيس لالو قمنا يجو مرو لالو قمنا يجو هقنوتو أرومو هندلالو قمنا يجو يلا سانيفو ونما والفتاني غندا والبابتاني ماريخي ججتاني موسيقى در غافا شيخ أبو تافان دورما قبني أسيف الدني شيخ قرر الريبا ندور كتن يا خلبوت هنجرتو جيجو چل جانا دقي فردام خطابني جاور محمد مال الرتاي وقال فجرتو نسلي ما يجو كتابني جاور محمد دجي سوسو سيتوري مسارا منغستي دولتي مليلكسني مي هاراي أبي جارتيو سوسو سيتوري سيجل إرجك جاور خطابان برئيسه هنگا بوجه قبهتي أبي خنينة فلتي خنينة هريباتي اللي كمسيسي دكتور جمچور رفس دكتور تجساس النبيتر دكتور جمچور رفسو جرمالي أبي هريبات أبي جراي هريبات أبي جراي إيجا غيام بكم ماس دك جيرم ندفع جيجو نمني نيروبي تيملو دكين سوسو نيروبي تون غرتي سوسو تشوتي هاي بريزيدانتي بياتو إناغوريشنا جيسو ديمو كاخو جيسو ديمو خطابا إيه بفهمو ديما نمني خمفيس تهيجو هاي مالك يا مان تادي بريزيدانتي بيوهي تقو عنقو قبجو ديما ها أفرّا دبلوماسي الدنيا تناقض إيخا قبض ديما جاني نمني قرتي مقالو ما نيروبي تو شاك تاتي جيجو شاك تاتي جيجو مالتو ديما جيرا نمني أمنو دردبي جيجو سيقل كان إدو دا قرتي نميتي نرّاي ميقا باچا دبليخم وانساني جما بياسا يادين سيا أطالي بيادك بيجي جرا هوغي أبي يتدولو أبو أم بيجان جرا بر فين جرا جي بر أمباسادرو تساني تو بكا جرا نمبيو بر سرني خون انتهو واني جنوه مات هوغو مسي فيدا موديمو دوكي سرّا للي سرّا رتول سبافتا عمل أبي يكسي هوغتان دوتي جراتي سيقال بريزيدانتي تاتي أمباسادر تاتي جنرال تاتي لمساتي متي قيوما ستة عجبه دفع دوكي سر دواتي أكا شيكوتين قرتي من خطابو شيك أبو تاوكي مسجد ركبت دوكي رادة جيك أرامي إني هقوما ستة عجبه دوكي سر دواتي سر رتول سبافة نامي أمباسادر تكساتو بكا جرم بيخ نيروبي جرمو
sigale Amerika bashannanu jiramo finfinne jiraawun be hoggi telefoona qalalaw itti godhu hay baram finfinne injima afan kaachu jira ya darba maati ajirta jeetu silkii raggaw godhe bada bilziqinna khaysa nam afuriitu sirritti jaawar mamajib afransi filaka tokkuffaan abiyyi jaawar mamasila akkanatti ilkeenyaachuu fedha jechuudha arka jaawar mamad yo jaawar jette abiyyi ogii riibni didina waalamatti yaaman sinjaan namni doktor tichi isa raffisu ogiimu yo hirriibni abiyyi dide takka wayyaane tigre jette jambiretti takka jaawar mamad jenna hirriibuma kuta jansi waalamaan kana gurraan dhagoon fedhu sin abiyyi ama gurraan jaawar waan jaamu dhagoon fedhu takka lamaffaan Daniel Kibrati sadaffaan Timotis kana namicha ministeera haji alafu jaawar mamad lubbu rajib afraffaan alamusimeetis nama ilkeenyaachuu fedhu kun awwaluu fi adaanish maarmaal kunis ni jibbani tanneenuma harkaan qabdu dhiisite wadalloota tanneen so saniifu jara kana jechu khasirri jibbu hoggis amma kaasee jechu amma Timotis kaasega yaa Timotis dafiti ceehi namicha Keeniyaan maallaqa biran kuttu ni beektan Keeniyaan maallaqa biran kuttu Keeniyaa dhaqi diplomaasii dalagi kitaabni hun hin eebbifamu akkan eebbifamne godhi janii mootummaan irra dalage osoon namicha ergin duratti xeeta qaaleysanii karaa san nama deemu qoratanii maal godhanii sodaachisanii maaliif ichi yaatan maal Nairobi gootan maal dalaga qabdan janii daangaa muyyaalee hunda cufanii hay qiyaamaan taatee bara qiyaamaan taatee namichi gartee girgirii guutuu keessa galee namicha erganii kitaabni kaansel ta'e qaani akkamin namni yaada sodaata kitaaba jechuun yaada gaafa kitaabni kee gubatu akkamin namni yaada gubaa yoo isiniin taane dubbiftaniin dhiiftanii jettee iyyuun turreega ummata Harargee gaafa Harargeen kitaaba kee hin taane jettee bara Harargeen tun karaama qabdi namni gabbee ida'amuu gubee Harargee maa gubdan jennee lollee qiyaamaan taate sheek abbutaa afaan girgiriin taate rifeensi kiyya kamma namu laatee kun gaafa dhumee beeka usululu qiyama akkami gubdan jee idan jarri karaama waa arka afaan kaayyatee arke wanni kun hin taatu jee gubee jechuudha bakka manumaa unu taa'uun qabdu kun shayxaanaa jee gubee jechuudha yaada maa gubdan jaanii lolanii yaanni gabarra ooluu dhoorku yaanni bitamuu dhoorku mee namni kitaabni akkan eebbifamne si dhoorku dhugatti aangorraasii ka'eetiin filannoon dhufu jirti karaa dimokiraasiitiin sigal sintuquu sireetan ol korii jeeni beeytaa namichi ijaartiidha sintuquu maaltu fidee siruma ol korii ciisi yoo naan jette rawwayyuu dadhabdee sireetan ol korii jeeni beeytaa sintuquuti lag mi'aate oluma korii jeen sireetan sigal ichi booda maal gaafattaga girgirii soo saniifuu yaad gartee filannoo eeggadha marree eeggadha mitirkishoo eeggadha kana maal mee nama yaada kan eebbifamne godhe mee nama kitaabni gartee akkan eebbifamne godheetu amma karaa dimokiraasiitti numaatu dimokiraasii beekee dimokiraasiitti amanee sigale karaa saniin fuudhee aangoo si kenna Abiyyi Ahmad nama ta'e baga gartanii jechuudha nama yaanni akkan eebbifamne godhe garuu waan kanarraa maaltu sii gale akka abbuutayyoo naan jettan Jaawar Mahammad dhugumaan eebba qaba mootummaa duwwa gorsaa akkam akka qabu ifi silaahu manda wannin ta'u qawwe dhawu ture sii gale siyaasa addunyaa xiinxalee maaliin akkamittiin politikaa namaa kana cabsaan isa biran jirtu qawweedhaan malee sii gale qawwee qofaan beekaa mee isaa mariitti amanu arge yeroo hunda qawweedhaan ala dhaabbata yeroo hunda waraana eebbisaa oola waraan rabbitti fedhe sigale eenyu ka isa gorsaan beekon ifiifuu
kitaaba Jaawar Mahammadiif gatii dabale. Amma namoonni gariin gartee aboo dubbiin akkana taatee maarree taatee wayii jee qalbiin cabuu jira. Angaruu hedduun gammadee fi Jaawariif kitaabni illee gatii bee yaanni Jaawar illee hangam takka akka biyya san keessa lafa qabate hanga yaanni Jaawar yoo lafa qabate biyya shoorar keessu hoogganaa ta'uudhaaf namni kun gartee karaktara irraa barbaachisu hunda akka guuttachaa jiru sigale yaanni isaa biyya san keessatti akka sodaatamu akka bitamuu hin dandeenye akka gartee gabaadhaaf hin dhihaanne yaanni kee godhamnaan ati nama jabaadhaa beeka nama mootummaa saniif sodaatamu nama mootummaan sun firraa eegu nama mootummaan sun gartee yaa rabbi ka gootenarraa godhi jee du'aayii si godhu ta'uu beeku qabda. Nama gartee waan Jaawar Mahammad ma'anaa Jaawar Mahammad hin galiniif dhiibbaa Jaawar Mahammad godhuu danda'u haga ammaa hin galiniif si gale ammarraa isiniif galti jeetii yaata. Ammarraa isiniif galti kitaaba tokko eebbisuu dadhabanii. Kitaaba dheengadda gartee kitaaba isa faarsu iskallaa'itiin diskaawuntii kennee kitaaba ibsaa nagooti moo jaarsi keenya abaa'oo sun barreesse mummicharraa maarree gara hanga qabritti jee barreessisan si gale iskallaa'itiin diskaawuntii kennee maal jedhanii harka tumanii manguddoo kabbaa duulaa tan hunda tan godad darban tan hunda dhukkee irraa danda'anii fidanii akka gartee namicha kana faarsitu godhanii si gale itti rakkachuu turanii jechuudha. Garuu yaada biroo keessummeessuudhaaf qophii miti. Bar aangoo sheer godhuu miti. Aangoo walii qooduu miti. Aangoo gartee saba kanaaf qooduu mormitootaaf qooduu mormitoota Itoophiyaatiif qooduu miti. Yaadaahu akka ati Itoophiyaa keessatti isaanii wajji sheer gootu. Kitaaba hidhamuu faayidaan qabne. Namni dubbisuu didee khaadiree lubbuudhaa bitattee mana keenyaan namni tokko dubbisutti hin jiruu je'anii gabaasinitti gallaan walgahii yaamaa je'anii durgoo qopheessanii walgahiidhaan kitaaba dubbisiisuu turan. Yaanni sun waa takka kan finne kan walgahiidhaan yaamee namni dubbisuu ture bara. Mee akkamitti namni walgahii yaamee kitaaba nama dubbisiisa? Sunuu humaan finne. Isaan kasaanii akkasin lafa qabsiisuudhaaf tattaafatanii jechuudha. Kanamaa garuu na gargaaraan eebbisiisaan jenne. Hoteela na akhiree isaan jenne. Biyya keessatti illee godhadha jee isina khaalifan jenneen. Biyya ollatti isinirraa achi baheetiin si galee eega gartee asii yaada gurgurachuu na dhorkitan ichitti illee yaada kiyya gurguradhaa jee bahee jechuu namni kun. Yaanni salleen akka hin gurguramne yaaduma isaanii malee addunyaarra yaanni tokko akka jiraachuu hin dandeenye si mirkaneessaa jechuudha. Sadarkaa gartee akka waan biyyaa fi biitti wal dhoyite akka waan daangaan biyyattii sarbame akka waan gartee faayidaan biyyaa tuqametti ministeerri haaji alaa ichitti ergamee si galee ichitti ergamee kitaaba rammal. Bakkaani sadarkaa mee amma hoogganoonnummaan Keeniyaa sun maal jedhame kitaabuma Jaawar kanaawu Jaawaruma kanaawu nama akkam akka ta'e si galee nama hagam dhiibbaa godhuu danda'u akka ta'e si galee asirratti addunyaan guutuun ni ajaa'ibsiifattee jechuudha. Ni ajaa'ibsiifatte. Eega kun hundi ta'e. Eega kun hundi ta'e addunyaan guutuun gayyaa wayii galtee jechuudha. Jaawar kun akkanuma lafaan ka'u inni beeka. Dura sheekaa butaa gabbahee gaafa bildiqinnaa mormusan sabawaati maal taate sabawaati bitirkishoo taate naan jechuu turtan ni yaadatan sanirra deebuun taatu. Eega sheekaa butaa bahee karaa ceebooda gayyaa wayii galan hayyoonni Jaawar gabbahee. Eega Jaawar gabbahee booda Ameerikaanis gabbaate kun. Ganaa distiin Abiyyi shuumoon okkoteen bishaan fixachaatuma deemti malee bishaan hin jiru jechuu kanaa booda. Bishaan siyaasaa fixattee jirti.
wanni hundi harkaa baatee jirti jedhe wanni hundi harkaa baatee jirti jechuudha saniifuu Amerikaan leen gabbaatee jirti arra economicsii hundi waan barreesse gartan foreign wanti sun gaazexaan guddaan gartee warri diplomaasii addunyaa kana Afrikaa kana masruufa kennu gaazexaan dubbisu sun hundi waan barreesse arkitan taphni dhumatee jira jechuudha taphni dhumatee jira jechuudha saniifuu Jaawar Mahammadiin baga gammaddee jennaan jechuudha gowwaan gartee wahiin dhawajee ifdawa baram PP teenya tana gowummaa si eessatti argani beekta gaafa Trump filatu namni dura gaafa Trump filatamu namni dura baga gammadde jee Abiyyi beeka Trump jechuu zawarasti nama arka Abiyyiin feene beeka ni umbeeku inni sigale eegasiitti dawwaleeti yaaboona qunnamsiisaa jee nama meeqa kadhatee silkii jalaa kaasuu dide nama isa qunnamsiisuu barbaadu san hundaa wajji wal qunnamuu dide angaafasiin saboo maaluma deeggaruu turre maaluma wayii beeka jennee maarree jaalala miitirkishoo baa maarree jennee idaan yaa obboleeso gingilchaan bishaan waraabuu turre sigale bar Trump waan inni ta'ee beekanii jira faarsee bulaa hunda laalamee profaayila Trump godhatanii maal godhatanii Trump kun beeki nama gartee sigale Abdel Fattah al-Sisi namichi Masrii kunii fi Trump jechuun akkana laa waliin lubbu Abdel Fattah gaafa Abiyyi gaafa Trump aangoo qabatu directi dawwalee haaseen Abiyyi garuu diplomaasota hundarra deemeetitti dhufuu dadhabee jechuudha amma ifarke maal fiduu danda'a wanni fiduu danda'a angaafas naagalee jechuudha akka wanni takka humaatan beekti so saniifuu Jaawar Mahammad baga gammaddee baga injifattee jechuudha injifannoodha eega kun ta'e booda eega kitaabni Jaawar girgirii uume booda arra qaallichi kabbalaan akkuma reefu isni barre 4 kiiloo keessa wadala saaxaad Oromiyaa irra haate kana yaamee durani qabala siinjan kabbalatti gillik boskii tan hundaan bar waajjira kanan naqatee tuma jedhanii baraka joolletti si'el kabbalaan garagalcheeti amma hatattamaan deeme ummata mariisisi jedhanii ni jiran arra kaleessa waajjira paartitti mari'achaa oolanii jechuudha maal goluu qabna nuti duraan Amaaraa fi Oromoo Tigree ummata kana adda harkifne Oromoodhaan kun ogumaa keessan isinii baafne jenneen Amaara fitu jirre jenneen Tigree fitu jirre jenneen akka waan Oromoon Amaara nuu fiti Tigree nuu fiti jetteen sigale inni aangoosaatiif godhaa beek akka waan Oromoo godhee fakkeesse sigale jara kana gartee yoo jarri ku walid deebi yoo jarri ku wal qabate ekonomii biyyaa tabatti diplomaasii nu jala burkutoyte beela ummata fitu jirtu kana wajji dabalatee qaala'insa jireenyaa hojjataan keenya gartee hojiin mindaan hojjataan keenya qabu khiraa manaa kafaluu dhiisi laaqanaahu ilmaanii fi isallee nyaachisaan jirtu hojjatummaan keenya kunu nu wajji dhaabbataa jedhaniiti kaleessa wal fixaa oolan sigale wal nyaachaa oolanii jechuu qoreen giddu galeessa amma arra ajajaa dabre jechuu ajanyi dabre kun magaalota irratti magaalota Adaamaa Dirree Dhawaa Shaashamannee Narraayimi Baalee Roobee Moyyaalee Naqamtee magaalota gurguddaa Harar magaalota Oromoon qabdu guuturratti deemanii akka gartee yaada ummataa guuran ummataa fi isaan maali wal beekanii yaada ummataa guuran qaallichi wadala satti karoora gaddabarsee jira wadaltichinis wadalloota nyagoo xixiqqoo godinarra naqate tana yaamee jira jechuudha yaamee jira
so kana gartee gaddabarsuuf deemanii jechuudha ummataa fi isaa waliin beekan maaliif hinje yeroo hunda oggii isaan ummata waliin nuu qabaa jiran qaadireen maal fiddini beeyta miseensota isaanii guurtee fiddi jechuudha miseensota isaanii guurtee fiddi miseensonni isaanii waan isaan fedhan malee jijjiiramni lafa qabatee malee jijjiiramni wanna tahee malee jijjiiramni milkirra jiraa malee ummanni dhugaa sun dhaqee takka gaafii isaan gaafatee hin beeku ummata dhugaa ni baqatan maaliif ummata biraa waa takka maal qaban nama ummata biraa guyyaa qabu nama ummata biraa galata qabuutu ummata fiitii wajji walitti haasa'uu danda'a inni kan biraa galata qabu haadireesaati kan nyaachise kan achisiise kan zarafsiise kan tumsiise kan ajjeesisiise sigale kan fayyade haadireesaati malee ummanni khatumame khahatame khagudeedame khabuqqe khagartee dhiirti gudeedamte ummanni gartee akkanatti isaaniin jiraachi isaan godhaa ture galata maal ummata biraa qabaayi ummataa fi inni walitti dhufan nama gartee humaa yaaduu hin dandeenyeetu ummataa fi isaantu walitti dhufaa jechuudha walgahii ummataa jedhaniin mata dureen ummata mariisisuu jedhamti sigale walgahii mata dureen ummata mariisisuu jedhamti walgahii ummata mariisisuu zoon hin taane haadiree isaanii mariisisuu yaani jechuudha maalirra jirtan maal godhaa jirtan jaawar nu gabbaa jennee yaanneen beeynu jaawar gabbahe dhufe jaawar sochoosuu danda'a maal godhuu qabna akkami jaawar maqaa balleessuu qabna jedhaniiti ajandaan kennameef kan siifiin ajandaa qaallichi bar wadalloota gakkanneen siimu jira beekadhu oduumaa isaa ta'eetiin siimu waan inni afaan injeen siyaasa'u jira sigale jaawar naggaadeedha maallaqa guddaa hatee maallaqa guddaa fuudhee sigale waan maallaqa san irratti qabnee sigale waan maallaqa san irratti qabnee himata itti qopheeffannee himachuu yaanuuf waan dhagaheef information harkateef baqatee biyya ala bahee nu qeeqe ja'a ummata deebii kennaa ajani jeeti way wallahi ummata deebii kennaa jee wadalloota isaa kana gati meejan sigale bar kitaabni waraabeysaa jedhan duubaa fi fuul duraanis lafee enuma jajan kitaabni hattuutis fuula duraanis maallaqa duubaanis maallaqa numa jedhan ummanni oromoo bar sadarkaa san bira kutee jira mee jaawar mahammad kun gaafii ummanni keenya gaafachuu deemu qabdan jaawar mahammad kun hoogganaa baankii tamiiti kan maallaqa guddaa isin amma ummataan amansiifnaa maallaqa miliyoonaan gana fuudhee kutee ja'a maqaa isa balleessaa jettanii yaa hoogganaa keenya abiyyi kan akkana jettee wadala keetii gakkennitu mee hoogganaa baankii kamiiti namni kun maallaqa takkaa hooggantoota baankii kamii baaseef namni kun takkaa hooggantoota baankii baasaniitti kennu qaban maallaqa guddoo akkasii kan isin amma maqaan isa balleessine jettanii oofuu jirtan kana maallaqa akkasii fuudhuudhaaf bar koodii maallaqa guddaa saniin fuutu koodii qabaachuudhaaf manaajara takkaa nama baankii san sochoosu ta'uu qabdaa jechuudha. Mee baankii tam sochoosa Itoophiyaa keessaa jaawara sigale mee baankii tam sochoosa yoo gaafii kana ummanni isinii dhiyeessoo deebiin isin qopheessitan gaachana sirraati kana dhiitii gabbaasi ilaalcha biroo qaba akkasii miikki isin beeytan san qopheeffattanii mee gara kanaanii yoo nu dhufte kara sheenii juu kanaan baankii tam sochoosa akkamiin maallaqa san baasuu danda'e haga maallaqa san inni baasu isin hoo'isi jirtanii tarkaanfii gartee dirree xayyaaratti tarkaanfii irra fudhattanii hanga inni doolaara hangas baasu hanga inni yiiroo hangas baasu sigale isin tarkaanfii irra fudhattanii dhaabsiftanii je'ee yoo ummanni nu gaafate dhiiroo maal deebifnaaf jettanii yaaddanii ni beeytanii dhiiroo maal deebifnaaf jettanii yaaddanii ni beeytanii sigale
Saniifu akkana jaa maqaa balleessaa janiititti gahu. Arra karooratti kennanii jiranii jechuudha. Amma warra godinaa hunda yaammatanii jiranii jechuudha. Dubbiin jaawar godi qaalichimma khaadiree isa gaddabarsee jira. Kunis fuudheeti khaadiree fi naqatirra gaddabarsa. Soo dubbiin isaanii akkanatti shoorarkaana ixeeti taa'uu fi gala wallaalchiftee maraachuu jirti jechuudha. Amma gartee if fakkeessuudhaaf footoo ka'uu seeqachuu maal jechuu jira malee dhumattee jirti jechuudha. Dabarsi ammaas yoo ummanni qaala'insa jireenyaa isin gaafate yoo ummanni qaala'insa jireenyaa isin gaafate kunoo bishingaa harkannee boqqolloo harkannee qaala'insa jireenyaa injifachaa jirra hojjettoonni keenyaas nu obsaa maarree ja'aati gartee kijiba kana itti tumaati bar amansiisaa je'een siigale. Meemma bishingaa yoo Oromiyaan oomishte naannoon Amaaraa lolarra jirtiin oomishte. Naannoon Tigraay akkasii oomishan qabdu. Oromiyaa tana keessaahu oomishni bakka hangoota xiqqoo nageenyi jiru kanatti gartee oomishame malee oomishni oomishame hin jiru. Mee amma oomishni hangi argame yoo Itoophiyummaan walii hiru seente. Mee Itoophiyaa baatii takkanii nyaachisa. Mee baatii takkanii nyaachisa. Naannoo Amaaraa nyaachiftamu. Oromiyuma keessa nyaachiftamu. Tigraay nyaachiftamu. Naannoo Soomalee nyaachiftamu. Eessa nyaachifta. Kana yoo ummanni isin gaafate yoo qopheeffatanii jirtanii deemi. Qopheeffatanii jirtanii. Ekkanumatti bar wadallootatti waaqa kennuu dura sigalee ogii kinina fudhattes stressiin sunis sirraa gabbu'ee tasgabbaa'e viidiyoo sheekaa butaa tana laaleeti. Ahaa yoo gaafiin akkanaan akkaate dhiira wadalloota kiyya maaliin itti himajii yaati taa'e hattoota aangorra guuratti hattoota Oromoon zarafaa turte gaangistara aangorra guuratte Oromoon zarafaa turte kan suuta karooratti gaddabarsitu kana laalaa waa itti gaddabarsi jechuudha. So hangas takka piipiin kitaaba tokkichaa jaawar lafaa ka'ee intervuu takkitti jaawar kenne irratti deebii akkasiiti qopheeffachaa jirti jechuudha. Qopheeffachaa jirti jechuudha. Ummata walgahii yaamuudhaaf ummata gartee walgahii yaamtee girgirii isaan kaa'uudhaaf rakkisuuf qophaawaa jirti jechuudha. Amma gana nama kitaaba jaawar dubbise jedhanii milishaan takka deemee hidhuu ta'a. Qabaanaa ta'a. Nama kitaaba jaawar dubbise nama kitaaba sanas naqe nama kitaaba san dubbisu yoo gartan isaa fi kitaabichallee waliin gubaa jeejan namichi. Nama hangan takka dikteetara nama hangan takka garaa jabeessa nama hangan takka yaada namaa keessummeessuu hin dandeenye an dhugaa nama akkanaan seene qaalicha kan. أعوذ بالله من الشيطان تو يا قلبي نما كتاب جاور دب سيوغرتن نما كتاب جاور دب سيوغرتن إسا في كتاب الجل ولينقبادا أكملت هو جنام بيتك بروني أتجت تقوتون هجس هاي جانيس يلا فودني هجس ميديا أماراتيف ميديا الدنيا تيف شيكا بوتاتيف هجس لفتيبر أويتون أفان كي غيسابات مي خابينو ما أكا مكا قبضو فلال وهما أكا مكا ولي قبضتي تيسو فلال أتين نما أكا مكا تاتي فلال أما نيقدا نيقدا دبي واللقا تاني نفنو جاري أمتا واللقا في تشيسيسو ديمو أني سني موتما جاري أكمل كوين أمار الرأي خم تجاني قرتي فولت تقولاني سيستم موتمان فنو جاري مجيء أمة أورمو بكسيسو فتشيسو ديما أما بيبي سر دعوة تيسني جي بوجل أفردراني سنيه ميمي خنو أما خلي بيبي سين دبرسه ميديا أم بيجالا خنون ترأي أجراي أنا أما تناسي سنو ما فيني خطابة جاور نما دبسي يعني مناي داكو بيسو جراني سيقال سرنا كناتين بولو جرتي جاي سرنا كنا نمني دفنتي تكا إرا اتفنا جيرا كتشو جراي سرنا خطابة نما خطابة سندوب بسيفي نما خطابة سندوب بسيفي نما سنلي ولينقوبا جي هو غنا أجاجة دبرسو سيقال
Hoogganaa akkasiitiin biyyattiin gaggeeffamaa jirti. Hoogganaa akkasiitiin biyyattiin gaggeeffamaa jirti. Qabaanaa ta'an waan hin anjeetan itti dhufuu teessan. Abaluu maayida kunoo kitaaba jaawar dubbise jaani jaalannee gammadaa asii dawwalte. Abaluu yoon fuudhame kitaaba jaawarii bitate jaanii maarre jaanii fuudhame eda fuudhame maaliif beeyna kitaaba dubbachuun bitachuun yakkaa jette ichi ibsa kenniti takkaa jaarte. Takkaa ilmoon abbaan jalaa hidhame si galee. Saniifuu kitaaba kana nama dubbise akkas godhaa jedhaniiti itti qophaa'u jiranii jechuudha. Yoomsan qofa. Jaawar Mahammad si galee Keeniyaan akka taate qabdee nuu kennuu qabdii jedhaniiti gartee Ximootiyoos dhaqee namicha qaalicha amma Keeniyaa bulchuu kana gaafatee jira. Si galee laal mootummaan barumaan beeku. Jaawar Mahammad yoo ajjeeftellee akkuma yaanne Hacaaluu du'ee jira. Hacaaluu Hundeessaa du'ee jira. Daadhii Galaan du'ee jira. Qabrii keessa awwaala keessaa si lolu jiranii bar. Maala Jaawar Mahammad awwaala keessaa si gubu. Nama tokko yeroo hunda ajjeesuu caalaa yaadaan caalii ergamii akkamii. Ana akkanumaan jechuu ture maduraas. Shaneeni balleessina, aabaa'ooni balleessinaa dura. Yaada aabaa'oo caalaa argamaa. Akkamiin gaafii Oromoo deebisuun, gaafii alaabaa deebisuun, gaafii afaanii deebisuun, gaafii Finfinnee deebisuun amma aangoo harkaa qabdanii. Yoo kana hunda deebisa harkatte maaliin uummata kakaafte aabaa'oon? Maaliin uummata yooniif qaala'insa jireenyaa gabbuufte? Jaawar ajjeesisiisuuf, Jaawar hiisisuuf, Jaawar biyya deebisiisuuf adda baay'ata baaftee ministeera Haaji Alaa biyya ollatti ergite diplomaasii fi dhageettii qabduu fi aangoo qabdu fayyadamtee biyyattii ollarra dhiibbaa gootee Jaawar naa deebisi jettee adda uummata rakkiftu. Ichuma teessee fashaleessuu dandeessa bar osoo waa beekti. Osoo Rabbiin sammuu qafoo tana keessa waa si kaa'e aangoo tee malee waa takkan gartu. Rirma aangoo kee nyaatu kana hunda zeero deebisuuf gaafuma uummataa deebiftaa jechuudha. Uummata dhageeffattaa jechuudha. Hattoota uummatarra dhagee tarrifte kana kaaftaa jechuudha aangoorraa. Filannoo dhugaa geggeessitaa jechuudha. Marii araaraa ta dhugaa san gootaa jechuudha. Wobo wajji maal dhabdee naan lolta kottu teessee. Gaafii Oromootiin deebiin atis Oromoo ifiin jetteemi eega gaafiin Oromoon deebiin waliin deebifnaa kottu jettee deebisuuf amanamummaa horachuu qabda san ta'uudha. Amma eenyus si amanee taa'ee si wajji mari'ata. Warra si wajji mari'ate kam goote? Warra biyya alaa kanaa jaartii kee mana gurguree dalagaa fi dhiisee si bira gale. Akkam gooteeti kunoo biyya alaa tana jechanii ma dhokatanii mana tattaa'u jiranii nama keessa gabba'uu qaanfatanii. Afaanii miidiyaa irra baaftee waa hunda haasofsiifte. Adda asii ministeera Haaji Alaatiin Jaawar Mahammad akkanaa deebisan jettee Keeniyaa teessu. Finfinnee teessee Jaawar Mahammad tapha ala godhuu dandeessa bar. Akkamijjii na gaafadhu. Gaafuma Oromoo tana deebisime. Mee alaabuma Oromoo tana alaabaa magaala naannoo Oromiyaa godhi. Mee Finfinnuma magaalaa gudditti Oromiyaa godhi gaafii Oromoo deebisi. Wallaahi warri mormu kun tokko waan himatu hin qabu. Tokko hundi osoo hin jaalanne deebee si faarsaa jechuudha. Haga ammaa namni hundi sirraawe qaceelisiin jee gaafa buqqisi jee torbaan lamarraan fudhatu. Jaawar Mahammad buqqisuu itti beeka injiinara diiggaati laa dhukkeerraa kaasa. Akkatti beeka hanga ummanni madaa'u hanga ummanni laal bilchaatee jechuu jiru. Liqimsuu qofaa fi dhufaa jechuudha. An amma duraan si hime amala miisii qaba Jaawarii itti tuquu qofaaf gabbayaa. Itti tuquu qofaaf gabbayaa jeetiin amma dura isin haasa. So saniifuu ministeera keechitti ergitee if qaaniisitee si galee. Osoo ministeertichi kee xayyaaran korin osoo ministeertichi kee Naayiroobii dhufuu dhiisi xayyaaran korin wanni ati jette Jaawar Mahammad bira dhayitee jechuudha.
akkana maallaqa kafalanii baay'ata akkanas godhanii Keeniyaan akka qabdee si deebiftu godhu yaaniiti dafii baafadhu jedhameeni jechuudha. Meetti milkooyteere kute si harkaa. Qaaniin sun si nafne namni sun si harkan dhufne wanni ati jette bakka hin geenye yeroo hunda bakka ati wahuma xiqqoo amma bakka faarsee bulanii kaansil goosifneemi hanganum. Wanni kun gartee dubbeen isaa miidhaa sirna kiyyarraa hangam takka fiddii rabbitiin dhalii jenne. Kitaaba jaawar namni gatiitti godhe namni kitaaba jaawar gatii baase jaawar caalaa bilziqinnaadhaa jechuudha. Ummanni waan irraa dhoorkan itti maraata. Kitaaba jaawar kan duraan akkasi jaalatan san irraan ammas soogidda fiddee irra birbirsitee fi jechuudha. Maal goote dhoorkite daranuu mi'eessitee jechuudha uummatatti. Amma namni gatii dachaadhaan doolaara sanuu kan gartee kaardilleen hin binne kaashii as keessa guurrachuu jira jechuudha. Kaashachi lakkaaweetuma fudhachuudha. Kitaabuma jaawar bite jechuunu amma girgirii Awurooppaa tana keessa salaama salfi Awurooppaan guutuun akkana godhachaa jirti. Ameerikaan guutuun, Austraaliyaan, Eeshiyaan, Suudi, Ardiintun guutuun akkana godhachaa jirti jechuudha. Kana haqimamatti godhesi wallaala keetii. Wallaala keetii. Ati namni Oromoo miitee ati ilma Oromootiimi. Oromoo miitee ogiisiin je Oromooti yakkamittiin miidhagii iddoo arraadhaa fi daangaa Oromiyaa sarbisiiftee ogiisiin jedhan si galee an ilma Oromooti an ilma Oromooti akkamittiin daangaa saba kiyyaa daangaa lammiitiyyaa akkamittiin sarbisiisa jiiti Yole daangaa lammiitiyyaa daangaa saba kiyyaa ummata qabsaa'ee as nafiti san akkamittiin sarbamsiisa jii muyyaala irraa eegale tulluu guuleediin Harargee mangabaatutti Baaleen Wallaggaan Walloon daangaa Oromiyaa kana qabachiise namni bar waan ati dalagde irratti komachuu jira bar waan ati dalagdeen si qeeqaa jira bar namni si galee waan ati dalagdeen si qeeqaa jira bar ilmi namaa si galee teetii karaa namaa bantee teetii karaa keeyse faarsee bulaan ijaa jechuun gatiin qabu Oromoon tanaa jecha wal dhabdulleen hin jirtu Oromoon tanaa jecha wal loltulleen hin jirtu jechuudha. Eegaa waa'ee Jawaar Mohaammed gara jedhe waamicha ummata Oromootiif. Ummanni Oromoo kun isimmee gaafiin isinii qabu. Baqadhu namni tokko mootummaa wajji waliin bu'uun aboochi keessaa bahe gaafa taayyee waa barreessu aboo taayyee baqadhu gaafa Jawaar waa barreesse baqadhu gaafa hangaasaa waa dubbatu baqadhu gaafa sheekka abbutaa waa dubbatu baqadhu wayi maal taatanis Amaara kana faallaaltaniis Iskandar Naggaa bar Washington DC kana dhufeeti sinqiitti guduunfanii deemlol ijanii gaara deebisanii bar hayyoota hunda baqadhu way baqadhu ogii jettan eenyu isinii lol maleekaa gabbuusaa lolchiifadhaaga sheekka abbutaa kaas taa'ee dubbatu kana deemlol jechuun qabdanii jechuudha Tigree laali fakkeenya irraa fudhadhu sigal Tigree laali fakkeenya irraa fudhadhu Profeesaroota doktoroota hooggantoota gurguddaa jeneraalota dur abbootii qabeenyaa artistoota aktaroota tokko zooni nafin California Los Angeles warri qabeenya beekamu kun hundi qabeenya isaanii gannaqaniiti maqalee dhaqanii daaraa ta'uun turre ummata isaanii kachi jiru hangam takka
sigale ummata saanii kachi jiru hangam takka hamileetti horan maaluma taatan saysin baqad yo jaawar wabar abo baqad min aynatu nagar no ante hay qabsoo girra baqad akkana barbaati pipi ani pipi dala ani waan pipi min jaalatun da sirritin beek ada geefal wallahi ish pipi akka isin fakkaate badufte akka nama jaawari fakkaatu yaadu fakkaate way jaawar si jeesani baqad jaawar yodu jaawar biro qabna bar oromo jaawar biro su yodu array hacaalun du jaawar neber sigale taye neber sigale sheekh abuta neber warra dubbate likiliki timu jiru khana teniber khunun diyodu me khabiro qabdabar baqad wa ichibay way marretay manuma saysin jabadu siduba jirra guma kheni baafna aizosh jettani garte akabatti urgeysa arradini batti urgeysa bar sigale halkani guyya bilziqina ciisa dorku jira bar batti urgeysa bar ciise goota tahe goldi dahabate isani lolu jira bar isa wasakara qataanit ajaawani tortorani addunyaan guutun ummanni biyyatti funyaan qabate isaan bira kutu jira bar reefi batti urgeysa warqii tahe ciisu jira bar arra isani lolu jira bar sigale isin baqad abo isin ha baqachiisun ju waan akkana dhiisa nama tokko gi suuta qararraa maysu miidiyaa irratti afaan hin banin suutuma qararraa achi maysi bakka seeftii isaa kaayyadhu itti dhiisi eeysa akka jiru mootummaan kun waa konfiis ta'u haa maraatu Iskandar Naggaa eeysa akka jiru barbaadanii hin dhabne baatii meeqaaf dhabame mee Iskandar hangam takka akka 4 kiiloo shoror keessa way beeytaati sigal way beeyta hanga inni 4 kiiloo shoror eeysa qote namichi eeysa qote sigal jaani guutuun namaa garte maraate isin bakka dhugara Amerikaa karaa bro karaa Kenya dura fiigi hay yoo hayyoonni kun dura ori Baqqalaa Garbaa Amerikatti hafuun hagam takka akka bilziqinaa gammachiifte anaa beeka isinummaan beeytanirra anaa beeka hagam takka akka bilziqinaan boqonnaa fudhattee rafte hagam takka akka bilziqinaan uf jettee hafuura fudhattee rafte namichummaan asii hidhamee nu cinqee addunyaan guutuun ibsa nurra baafte sababa isaatiin baay'anne meeqa nurraa muramee qiyaamaan nu baata'uun ichi nurraa hafee miijanii gammadanii sigal gammadanii ajaa'ibsiifatanii bagaafe jedhanii sigale ajaa'ibsiifatanii jechuudha isin baqadhu tan dhiisa nama tokko namoonni hangi muraasni wal mari'atee ichiisa keessa jira laajjaawar mee dhiira siyaasaa salaalim ani bar hujiifin as jira malee gandi kiyya finfinnee jira jee hagam takka mooraaliin bilziqinaa cabte si fakkaata ana siin jira malee bar gandi kiyya finfinnee jira ani hujiifin as jira malee niin deddeebi'a sigal hagam takka namachi keessaa lolu namachi keessaa sirna kana dura dhaabbatu mooraaliin itti godhamti jechuudha baqadhu jecha Joohana dhiisaa uummanni Oromoo dhiisaa kana tofaa gata anaa isiniin jedhe waan akkanaa ganaatti hin deebina itti aansuudhaan bilziqinnaan namoota hedduu sigal biyya alaa tanaa warra hektaara duraan dhoorkatte hunda hektaara kennaafii jirti akka gaafii Jawaar Mohammed irra kaasaniif jecha akka ummanni kaasee fakkeessanii walgahii isaa keessa naqanii asiis nam tokko achis nam tokko bakka namni harka baasee mootummaan kun mootummaa Oromooti mootummaan kun ilma keenya mootummaan kun maarree keenya
mee kabitti oromoo irratti wanna taati ji'ee ka gartee warra walgeessan keessa jiru terrorize sammuu isaanii godhuuf mootummaan namoota irgitee jirti jechuudha diaspora if eeggannoo godha miidiyaa irratti illee Jawar Muhammad Amara aangoo deebisuu deema Jawar Muhammad Amara kana godhuu deema warra miidiyaa kan isin sabboontota jettaniin kana halkan namni laal nuti bilziginnaan tun ni beeyna isin narifachiiftanii bara oromoon nama hunda sigale halkan maal dalagaa bulaan beeytan guyyaa asmaahi inni isinitti iyyaa olaa sigale nama konfiis isin godhu hunda hay Amara wajjin dabalatte Amara jechuun lammii teenya bara Oromiyaa teenya malee Itoophiyaa irratti Amara wajjin walitti dhufnaa bara nu hundinuu lammii Itoophiyaati wal gargaarsifanne Tigreedhaan wal gargaarsifanne sigale sabaa sablammichi keessa jirtu hundaan hayyoonni biyyattii taa'ee biyyatan akkamitti ceesisuu qabna jedhanii wal mari'achuun badii qaba hin qabu jechuudha amma Amaaratti isin galchuu deema fannoo aangoo qabsiisuu deema maarree aangoo qab bar gaafiinsi qaba bara Minilik abbaan gadaa rashanamee ni beeka dhiirti dhiiraan gudeedamtee ni beekti qabeenyi gubatee ni beeka bara Amaaraan nu bulcha jennu san bara Abiyyi bar qeensiin Oromoo hattuu jedhameeti hidhaa jira bar narraa himi qeensi balaa'e bar Oromoo guutu sheekka abbutarraa qabi waan Oromoo jetteef yaamtu qeensi balaa'e hattu jedhamuudhaaf mataan gannu cabee bar mee ilmi Oromoo tokko kana mataa Oromoo gaccabsa abbaa gadaa guutuu rashananii bara ilma Oromootu gartee bara ilma Oromoo biyya bulchaa Oromoo 4 kiiloo jira sigale Oromoo 4 kiiloo jira ja'anii gartee namni tattaa'u jirutti abbootiin gadaa mee sirna Itoophiyaa durirraa qabi eega Itoophiyaan dhaabbattee fi hanga irratti abbaa gadaa karaa shaname tokko naafiti bara Abiyyi malee mee qeensi Oromoo hattu jedhanii qeensi sadarkaa san gahu qeensi Itoophiyaa guutuu hoogganuu ture sigale qeensiin sun salphatuun bar naafisii salphate yaadama bar qeensonni Amaaraa kana ati jettu kanarra ilma Oromoo 4 kiiloo jira Amaara irraa eeguu qabna jettee ati afaan bantu qeensonni Amaara bar kabajaani paaspoorri isaanii kennamee fi kun Ameerikatti kun Kaalifoorniyaa geggeeffamanii qeensi balaa'i bar filmiin irratti dalagamteeti miskinticha filmiin irratti dalagamtee maallaqa walgahii irraa fuudhanii obboleeyyan kiyya ilmaan kiyya nasbe abbaatee isaanii ta'anii hamtuunatti yaadanii jeeggaraa qulqulluu Oromummaatiin jala deemanii hallayyan namni nayisiise Abiyyi bara Abiyyiiti bara qeensiin Oromoo salphate Oromoo guutuu salphate jechuudha qeensi balaa'i salphate jechuudha sheeni tokko salphatu jechuun Oromoo guutuu salphate jechuudha siingaloti wanni siyaasaan dalagamu siyaasaa jechuun mooraaliin dalagamu hangam takka mooraaliin sigale mooraaliin Oromoo hangam takka cabte amma Amaarri hundi maal jecha ay qeensichaattuu jechaa jira kana eenyu jechisiise sirna kana jecheeti ilma abbaa gadaa jetta abbaa gadaa guutuu rashan bara gartee dhiira dhalaa dhiisanii dhiirti gudeedamte bara qabeenyi Oromoo guutuun gubate bara gartee Oromoon guutuun buqaate bara gartee pirezidaantiin biyyattii ka Oromoon bulchaju Oromorraa maallaqa Oromorraa sassaabame deemee Amaara bira dhaqee Amaaraan ijaaree akka ichi keessa galanii Oromoo fixan ficcisiisan baratti godhee bara waliigaltee hoottu waliif farramna hoottu waliin Oromoo finnaa jedhanii pirezidaantiin biyya sanii qaanii malee taa'ee farramee mallatteessee ichi keessa galchee Oromoo dhiichisiisu jiru bara kana bara Oromooti mee Amaarri yoo dhufe kana caala maal si godhamee naayi amma Oromoo ilma keenya irratti hin duullu Amaaraa wajji maarree wajji chichi
Bo Oromoon arra woboo qababar. Arra bar marroo dirribaa mucaa yuunivarsiitii sadarkaa isin barumsa qabuutu sigale. Kana isin irra duuluu turre sun. Arra bar kanaa gaarii jira. Arra bar khaleessa woboon bar ganda baratii lolaa oolee bar. Jalduu lolaa oolee bar. Sulultaa lolaa oolee bar. Kanarra dabree fannoon ichi dhufu. Makkalaakiyaan arra qawwee baadhatu kun gaafa dubbiin jijjiiramte cuftii woboo ta'uu beeytaati. Kijiba. Sigale. Warroottan as teessee miidiyaadhaan kijibdee uummata burjaajeessuu barbaaddu dachii ta'ee deemi fudhadhu. Warra rabbi dachiin maraachi. Dachiin isin haa nyaattu. Sigale. Waan takka bilziqinnaan nuun ta'in, bilziqinnaan Taayyee Danda'aatiin ta'in, bilziqinnaan Sheekka Abbuutaa Hangaasaa Lammaa Magarsaatiin ta'in isiniif isin taatu. Nuti sirri beena waan kana. Nuuf taati jettanii deemaa gala qabsoon Oromoo abbaan fedhe keessaa galus. Gaafa nuti keessaa galee deemaatuma turte. Gaafa sanyiin keessaa galees deemaatuma jirti. Abbaan fedhe yoo keessaa galee qabsoon tu. Jaawar Maammayyoo arra dhiisees numa deemti. Jaawar Maamma Caljee afaan qabatee ture. Qabsoon Oromoo dhaabbatte deemuma jirti jechuudha. Deemuma jirti. Abbaan fedhe afaan qabatee qabsaawee dhiisee mataa isaatii fi malee waa takka qabsoon Oromoo laa dhugarra rarraati. Dhugaan saba kanaa hanga baatu. Hanga gaafiin ABO'n gaafate sanitti Itoophiyaan deebitee yes jettee gattiisee teebilirra waan ABO'n gaafate sana niyaa Oromoo san guututti Itoophiyaan nagaa harkattu hin jirtu. Kana gubii gati. Itoophiyaan nagaa harkattu hin jirtu. Saniifu warra as keessa deddeemee isin burjaajeessu Amaaraa hawachi Amaaraa 4 kiiloo deemuu deema maarree ara keenya kana bara andarmaandii godhan marroon kun hin jiruu bar isaan biratti. Marroon amma hin jiruu bar isaan biratti. Dachiis qabachuu hin danda'u waraanaas hin beeku makkalaakiyaan Oromoo dillikkatti qawwee asirra naqatee yaa'u kun jeneraalonni Oromoo kun faayidaan qabu bara isaan irratti. Arra jeneraalota Oromoo akka jiru waa hunda Oromoo akka jiru biraay dhufee namni nu qabata. Nu qabatu jira. Kana booda aangoon Oromoo harkaa baatu hin jirtu. Garuu aangoon Abiyyi harkaa baatu ni jirti ni jirti. Itti aansuudhaan makkalaakiyaan amma isiniif hima makkalaakiyaa ijoolleen keessattuu hayyoonni biyya jirtan ijoollee Oromoo tan Tigraay lolchisuu turan kumsoddoo madoolee dheengaddarraa eegalanii ala gaxarii eegalanii jiran tan harkirraa cate tan ijjibayte tan miilirraa cite duraan kaambii Finfinnee sanii walii qabanii tichitti daabboota akka takka nyaachisuu turani ati fayyitee deem dalagaddu janiin nama miilan qabne arihanii huun bishooftuu sadaqaa kadhata huun buraayyuu huun sulultaa viidiyoo fi footoon isaanii akka nu gahetti isinii maxxanse makkalaakiyaan akkasirra rakkachaa jira. Ijoolleen Oromoo ta makkalakiyaa keessa jirtan waan dhumtaniif iflaala. Sigale. Sirni kun sirna dantaa sirraa qabu miti. Yoo madooyte sirna si wallaanuu miti. Yoo beeloyte sirna si nyaachisuu miti. Namarra si haayyatee miti. Gaafa ati humna qabdu si fe'ate, gaafa ati fe'ina dadhabde uleen rukutee ala si darba. Sadaqaa kadhatta. Saba arra qawweerra deeffattu kanaaf boru si qabata. Sigale. Arra makkalakiyaan dhaabbatee warjoolleen madoo sadaqaa kadhachuu jirti jechuudha. Sadaqaa kadhachuu jirti. Saniifu makkalakiyaan if eeggadha if laala. Laal mootummaa tokko amma duraan isiniin jedhu. Mootummaan tokko humna sadii miila sadii lafa dhaabbata. Sadeen tokko economical power, military power, political power. Abiyyi military power malee economical power ekonomiin isaa laamshoytee jirti. Duutee jirti harka. Doolaarri tokkicha eessarra akka jiru anaafisi. Daabboo takkitti uummanni bitatee nyaatuu ni dandayaa jiiti iftiin talle. Gaafadhu warra keessan ta'uu biyyatti. Daabboo takka bitattee fuuliyootti bitattee qarshii meeqa kafalta laaqana tokko nyaachuu ni dandeessaa uummata kee gaafadhu. Ekonomiin biyyatti akkasirra jirti jechuudha. Political power Abiyyi gartee miidiyaa irra bahee sigale yoo ibsa fedhe baase namni isa amanu hin jiru jechuudha. Politikaan isaa zeero ta'ee jira. Amantii dhabee fudhatamummaa mootummaan qabu san dhabee jira jechuudha. Military power
militarii san qofaan sossoo jira sanuu militarii nu diigamaa jira jechuudha militarii nu diigamaa jira jechuudha saniifu sirni kun sirna wali bu'insaan jiraatu mootummaan sadii jiraan siin jee addunyaa tokko mootummaa filannoo dhugaan godhee ummata saatiin filatamee jiraatu lama dikteetara caccabsee ka dhiiree jiraatu sadii mootummaa wali bu'insaan jiraatu abiyyi mootummaa wali bu'insaan jiraatu wali bu'insa kana xumuratti goone sirna kana sabaa sablammii wajji mari'annee hayyoonni Oromoo ifi walitti araaramanii eega ifi walitti araaraman mooraa Oromoo eega gabbisan booda mooraa sababi rukkutanii sababi rooti wajjiin maalirra waliigal tan arrarra waliigalle tan irra waliingalle bulfannee fuuldura tarkaanfachuun dirqama sirna kana xumuratti gochuudhaan bilisummaa dhugaasan alaabaa Oromoo handhuura magaalaa Finfinnee irratti gadhaabuun yeroon isaa amma Sheek Abbutaati nagaan jiraadhu